argan. Karaa dheeraa waan dhufaniif isaan nyaata isaanii nyaachuu jalqaban. Otoo nyaata nyaachaa jiranii sagalee sodaachisaa tokko gara isaanii yeroo dhufu dhaga'an. Akkam oolte bareeddu. Gooftolii isin akkam? Tolee, amma fedhii keetiin dhuftee? Eeyyee. Abbaan kee yoo si dhiisee deemellee ati harma taa'uuf fedhii qabda? Eeyyee. Farda kee yaabbadhu. Ammallee fardi dhibii warqee baatee balbal duras si eegaa siif ijoollee kee warra manatti hafaniif ta'a. Bareedduu koo, nagaa naaf ta'i. Yeroo baay'een akkas yaaduun beeka. Abbaa koo sin yaada. Fardoonni gulufanii ija isaanii irraa sokkan. Ol ba'i. Boqodhu. Nagaan buli. Halkan gaarii. Isheenis yeroo balbala kutichaa bantu waan midhaagaa fi siree bareedaa argatte. Hirribnis dafee ishee fudhate. Ganama yeroo kaatu kutaa uffataa keessatti waan ishee barbaachisu guutee argite. Laaqanni ishees qophaa'eefii ture. Erga nyaattees booda soofaa irratti teessee ofii ishee bashannansiisaa turte. Namni sodaachisu kun mana hidhaa akkasii na kaa'uu barbaadamu akkamiin sokkee deemuu danda'a? Waan kana deddeebitee yaaduu isheetiin hirribni ishee fudhatee sokke. Yeroo galgalaa'us namichi sodaachisu yeroo gara ishee dhufu sagalee isaa dhageesse. Akkam oolte bareeddu. Akkam oolte. Bareeddu na jaallattaa? Natti heerumuu barbaaddaa? Haa? Tole yookiin hin ta'u jedhi sodaa tokko malee. Hin ta'u. Edda fedhii kee hin taane nagaan buli bareeddu. Nagaan buli. Isheenis halkan gaarii jetteen. Yeroo hunda namichi sodaachisu kun dhufaa erga irbaata nyaatee booda nagaan buli jechuun dura gaafii ishee gaafata. Bareedduu ko yoo natti heerumte hoo? Isheenis yeroo deebii deebistuuf hin ta'u. baay'ee itti aaree ishee dhiisee sokke. Isheen bareedduun nama sodaachisaa sodaachuu dhiistee yeroo hundumaa gaarummaa isaa qofa waan argiteef isheen bareedduuf mana mootii keessa jiraachuun ishee baay'ee itti tole ture. Yeroo baay'ees iddoo abaaboo jiruu fi bakka bishaan jirutti bashannanti. Nama sodaachisu yeroo baay'ee isheef muuziqaa taphachuu fi haasa'uudhaan yeroo isaanii dabarsu. Wanti hundinuu yeroo dheeraaf akkasitti itti fuufe hamma abbaa ishee fi obboloota ishee yaadutti wantootni akkuma dureetti fuufe. Akka baay'ee itti aarte waan argeef bineensi gaafii gaafateen. Rakkoo maaliif si quunname bareedduu ko? Baay'ee nama cinqamte fakkaata. Abbaa koo baay'een yaade. Eeyyama torbaan tokko naaf kenni ilaaleen dhufa. Maaloo anaaf naa eeyyame. Bareeddu sababa na jibbituuf mini kan na jalaa baqachuu feetu. Miti ani jibba keen qabu. Garuu yeroo muraasaaf dhiisee deemuu kootiin dhiifama. Waan ati naan jette cufa takkaasi duduu hin danda'u. Lubbuu koo agarduutti jaalladha. Yoo ati deebitee hin dhuftu ta'e si jalaan du'a bareedduu ko. Wanti kun akka ta'uun barbaadu. Ati anaaf nama gaariidha. Farda yaabbachuus hin barbaachisu. Qubeelaa kana duwwaa fudhadhu. Irra ciisi nagaan bakka farfaadde bakka abbaa kee ogeessu kaatee isa garta. Dhugaa? Baay'ee galatoomi. Yoo deebitee dhufuu barbaaddu qubeelaa kana quba keerraa baasi. Sana booda bakka baatetti deebitee dhuftaa. Nagaan bulii bareedduu koo baay'een si yaada. Galatoomi halkan gaarii siif haa ta'u. Waadaa kee yaadadhu.
Eeyyee. Bineensi yeroo achi sokku isheen rafuuf ariifattee guyyaa 2 booda ofii ishee mana siree abbaa isheetti of argite. Dhufaatii ajaa'ibsiisaa isheetiin obbolaan ishee fi abbaan ishee boo'uu fi kolfuu jalqaban. Oo, bareedduu koo, waa'ee kee baay'een yaadaa ture. Baga nagaan dhufte. Anis yaadeen jira abbaa koo. Waa'ee gaarummaa isaa deddeebitee ibsiteef innis erga ture booda deebii ishee deebiseef. Mucaa koo, waa'ee bineensa kanaa yeroo natti himtu baay'ee si jaalata. Kanaaf atis jaalala dhugaatiin kunuunsuu qabda. Bifni isaa hin bareedu malee gatii isaaf badhaasa kennamuuf qaba. Isheenis yeroo deebi'uu ishee irraanfattee abjuu isheetiin bineensichi yeroo lafatti kufee du'u argite. Waaqa koo! Isheen baay'ee rifattee daftee galgala sana abbaa ishee fi obboleeyyan ishee nagaa dhaamte. Qubee harka ishee baastee rafte. Guyyaa itti aanuuf ofii ishee mana bineensaatti of argite. Iddoo inni du'etti fiigichaan deemtee yeroo geessus inni socho'uu hin danda'u ture. Du'ee jira jechuudha. Kun abbaa kooti. Maal gochuun qaba? Kun balleessaa kooti. Yeroo itti siqtee ilaaltu hafuurri isaa akka deebi'uuf ilaalte. Bishaan fudhattee fuula isaatti naquu jalqabde. Suuta suutaan ofi baruu jalqabe. Ani akkasi jaalladhu hin beeku ture. Lubbuu kee deebisuuf waan turteef baay'een gaddi. Waan si jalaa ture natti fakkaate. Nama akka koo fokkataa kana dhugaadhaan jaallachuu dandeettaa? Eeyyee. Gara laafessi keef gaarummaan kee wanta hunda irraa naaf caale. Bareedduu. Natti heerumtaa? Eeyyee. Nan raawwadha. Gaara gubbaa fi gaara gadii jechuun nama mootii bareedaa ta'e fuuldura ishee dhaabbatee argite. Waaqa koo! Ani yeroo baay'ee waa'ee mootii bareedaa abjuun arga ture. Bareedduu koo, minyooftuu koo, baay'een si galateeffadha. Abaarsa cimaa kana jalaa waan na baafteef. Yeroo ani lola irratti qaallittii sana ajjeese isheen na abaartee turte. Lola irratti ni ishee ajjeese. Ati garuu jaalalaan abaarsa cabsite. Waan ta'aa jiru amanuu hin dandeenye. Abjuu keessa jiraa? Bineensichi suuta jedhee qunxuuxe. Kun abjuu miti. Mootii dhugaa ati kan kooti jaalallee koo jaallatamaa. Amma yeroo gubuun hin barbaachisu. Gara maatii keetii deemnee waa'ee cidha keenya haa mari'annu. Akkas gootee guyyaan gaa'ela isaanii baay'ee bareedaa fi guddaa ture. Dhuma irratti gaarummaan isaa hundaa caalee moo'ee argame. Baay'ee fuula bareedaa ta'e. Baay'ee lapheen ishii gaarii ta'e. Baay'ee kan mijoofte kan namaaf taatu.